Oduu har'aaf qabnu kan isinitti himan Yihuun Ingidaati. Turtiin keessan OMN waliin haa ta'u jenna. Baatii Onkoloolessaa bara 2018 as Itoophiyaa keessatti lammiileen nagaa 2701 ta'an qaamolee mootummaatiin ajjeefamuu galmeesse jedhe Oromiyaa Support Group. Isaan ajjeefaman keessaa 1905 kan ta'an dhalattoota Oromoo ta'uu ibsuun, gabaasichi ajjeechaa Tigraay fi Affaar keessatti raawwataman kan of keessatti hin hammatin ta'uu hubachiiseera. Ajjeechaa hidhattoonni mootummaa lammiilee nagaa irratti raawwatan kanaan cinatti, qaamoleen olaantummaa saba tokkoo biyyattiitti deebisuuf socho'an sabaaf sablammoota naannoo Amaaraa fi naannichaan ala jiraatan irratti yakka hammaataa raawwataniiru kan jedhe gareen kun, kufaatii yeroo ammaa Itoophiyaatti mudataa jiruuf sochiin ilaalcha kana bu'uura godhate sababa ijoo ta'uu hubachiiseera. Oromiyaa Support Group gabaasa kanaan ajjeechaa Karrayyuutti hoogganootaa fi miseensota Gadaa irratti raawwatame, gocha duguuggaa sanyii milishaa Amaaraatiin aanaalee godina Wallaggaa Bahaa fi Horroo Guduruu Wallaggaatti raawwatamaa jiru, yakkoota uummattoota Qimaant, Agawoo fi Gumuzii fa'aa irratti yeroo garaagaraatti raawwataman, akkasumas adeemsa qotee bulaa Oromoo qabiyyee isaarraa buqqisuu itti fufiinsaan raawwatamaa jiru eeruun, gochoonni kunniin xumura akka argataniif gaafatee jira. Dhalattoonni Oromoo fi Tigraay Finfinnee fi Finfinneen alatti sababa eenyummaa isaaniitiin addatti fo'amanii hidhamuu kan balaaleffate gareen kun, rakkoon biyya keessaan alatti baqattoota Oromoo biyyoota akka Saawud Arabiyaa, Yemen, Jibuutii fi Somaalilaand fa'aa jiran mudataa jirus na yaaddesse jedhee jira. Ilaalchi finxaaleyyii Amaaraa olaantummaa saba tokkoo biyyattiitti deebisuu kaayyeffate, abjuun sirna federaalizimii biyyattii diiguun Itoophiyaa bifa tokko ijaaruuf deemamu, haasaan jibbiinsaa afaan muummee ministiraatii eegalee hanga milishaa Amaaraatti dhagahamu, duguuggaa sanyii biyyattii keessatti raawwatamaniif bu'uura. Ilaalchi kun kan jaarraa tokko olii fi sabaa fi sablammoonni biyyattii biroon jalatti dhiitamanidha kan jedhu Oromiyaa Support Group, kufaatii gama maraan yeroo ammaa biyyattii mudateef abjuun Itoophiyaa durii deebisuu kan yeroon irra darbe ta'uun hubatamuu dhabuutu sababa ta'ee jedha. Adeemsi Itoophiyaatti nagaa buusuu fi Gamtaa Afrikaatiinis ta'e Yuunaayitid Isteetsiin deemamaa jirus rakkoo mataasaa qabaachuu kan eeru OSG'n, rakkoo kaaba Itoophiyaa furuu qofaan Itoophiyaatti nagaa buusuun akka hin danda'amne hubachiiseera. Uummanni Oromoo hiree biyyattii murteessuu keessatti hundaa ol gahee qabaachuu ibsuun, rakkoo Itoophiyaa fi furmaanni marii hunda hirmaachise, kan sabaa fi sablammoota cunqurfamoo biyyattiif gurra ergisee fi caaseffamaa siyaasaa waliigaltee irratti hundaa'u diriirsuuf kan dandeessisudha jedhe. Oduudhuma wal qabatuun, haleellaan aanaalee godina Wallagga Bahaa fi Horroo Guduruu Wallaggaatti hidhattoota finxaaleyyii Amaaraatiin dhalattoota Oromoo irratti raawwatamu ammas nurraa hin dhaabbanne jedhu jiraattonni. Hidhattoonni kunneen guyyaa kaleessaa aanaa Abee Dongorootti namoota 5 ajjeesuu isaanii, namoonni ajjeefaman dhalattoota Oromoo kanaan dura sababa hongeen mootummaan Harargee irraa buqqaasuun garasitti bakka jijjiireef ta'uu OMN odeeffateera. Akka lakkoofsa Habashaa Sadaasa 17 fi Sadaasa 18 bara 2014 hidhattoonni finxaaleyyii Amaaraa aanaa Giddaa Ayyaanaa ganda Andoodee Dichoo bakka Alii jedhamtutti namoota dhibbaan lakkaa'aman jimlaan ajjeesuun gochaa duguuggaa sanyii raawwataniiru kan jedhan maddeen odeeffannoo keenyaa, sochii hidhattoota kanneenii duuba harki mootummaa jiraachuu mala shakkii jedhu qabaachuu ibsan. Guutuun oduu kanaa itti aanee dhiyaata. Godina Wallagga Bahaa Aanaa Giddaa Ayyaanaa ganda Andoodee Dichoo zoonii Alii jedhamtu keessatti hidhattoonni finxaaleyyii Amaaraa haleellaa dhalattoota Oromoo gandicha keessa jiraatan irratti raawwataniin namoonni dhibbaan lakkaa'aman ajjeefamuu jiraattota aanichaa gochichatti dhiyeenyaan beekan dubbisuun gabaasaa turuun keenya ni yaadatama. Haleellaan kun ammas nurraan dhaabbanne jedhu. Namni abbaa maatii ta'an kan haleellaa kana jalaa miliqanii gara aanaa ollaa Abee Dongorootti baqachuun lubbuu isaanii baraarfatan, haala haleellaan ganda Andoodee Dichoo bakka Alii jedhamtutti raawwatame kun itti eegale akkanaan ibsu. Ji'a sadaffaa bultii 13dha. Nuti Oromiyaaf hin bitamnu, Oromoon nu bulchuu mataa keenya dandeenya, nu bulchuu hin danda'u, Oromoon as keessa nu wajjin jiraachuu hin danda'u jedhanii dhaadannoo akkasiitiin mana amantaa keessuu galanii sirba kaachisanii sirbaa deemu. An sirbu ijoollee dargaggoo isaaniidha. An duukaa hidhatee hiriiree sirba kana hordofu immoo abbootii amantii isaanii fi namoota hidhatee duukaa deemu namoota isaanii namoota gurguddaadha. Torbee 2f torbee 3 dura qaama mootummaatti iyyanne, sinii dhufa qaamni mootummaa jedhu hin dhufanii, sinii dhufa jedhu hin dhufanii, dhumarratti Gaafa bultii 17, 18 keessa immoo waraana irratti baname. Sanaa guyyaa 2 guutuu otuu dhukaafamnu inni dhumu dhume. Daa'imni illee tun asiin daa'imni waggaa 4 fi waggaa 5 harka keenya irratti lubbuun bahennaan namni gatantu jiru. Dubartiin garaatti baattu kan duute ni jirti. Gaafa taateen kun ta'u immoo neetwoorkiin nurratti badee qaamatti iyyannu, qaamattis bilbilu dhabne, inni dhumu dhume. Akka isaaniitiif hin baanus ture, garuu Waaqayyo amma tokko keessaa lubbuu namaa karaa kallattii adda addaan namni keessaa hin bahee hammi dhumu dhume. Mataan koo torbaan tokko taa'een laga laga ture, biyya namaatti bahe, godina Horroo Guduruu aanaa Abee Dongorootti. Ammayyuu immoo ugguramanii jiran lubbuu 280 oltu harka isaaniitti haasa'amaa jira amma ammaatti. Gocha raawwatame kanaan yoo xiqqaate lubbuun namoota 150 darbeera jedhan. Ofiif lubbuu baraarfachuuf danda'anis maatii fi firoottan isaanii keessaa namoonni 7 ajjeefamanii kan lubbuun hafan wal'aansarra jiraachuu OMN itti himaniiru. Dhukaasa nurratti bananii, milishaan naannoo nama kurna tokko jiru isaanitti baqanne, achitti nutti godaananii nama rukkutuutti kaane. Qabatamaan milishaa tokko Asaffaa Settuu kan jedhamu Oromoodha itti ajjeesan. Jalqaba Oromoon barbaannu of keessatti jedhanii meeshaa irraa fudhatanii. Tasfaayee Deesaa kan jedhamu tokko, innis maatii makeenyadha, milishaadha, isa sin ajjeesan, achumatti meeshaa irraa fudhatanii. Obbo Qalbeessaa Gammadaa kan jedhamu gaafa Kibxata ganama manuma isaatti ajjeesanii, እኛ የአማራ ፋኖ ነን ለማንም አንገዛም jedhanii sirbu. Nuti yeroo sana irratti gocha sana raawwatan namootumti naannaa nuti beeknu, milishootuma qabannaa qabatamaan kan nuti beeknu, Mirata Saffaa kan jedhamu hidhata achi keessaa anuma mootummaan meeshaa irratti beekudha. Zallaqee Shumatee nama jedhamudha. Jiraata achi keessa turedha. Nu wajjiniin nama nu beekudha. Baay'anuu kan jedhamu nama nuti ittiin wajjin turredha. Maali, milishoota isaanii maqaa isaanii dhaheen fidu, milishootuma beeknudha. Namoonni immoo akka nuti odeeffannoo qabuun nutti aadin irraa dhufan kan jedhaman boombii hidhatanii deemuu ijuma koota arge. Kun qabatamaadha, waraana waraanuma gahaa ta'e, uffata seeraa uffatanii hidhatanii sadarkaa sinaapperii matareezii sansalata itti maranii illee kan baatanii duukaa deemantu jiru. Mootummaan nama 72 jedha. Nama 72 miti, ammayyuu osoo qoratame irra gahee reeffa ammarraallatti ba'aa jira laga keessaa. Daa'imni nama 200 olti wareegame, 150 gadi salphaa salphaatti gad salphisee hime jechuudha. Gochi amma raawwatame kun ji'ootaaf kan itti qophaa'amaa turedha jedhu jiraattonni aanaa Giddaa Ayyaanaa dhimmicha irratti OMN yeroo garaagaraatti dubbise. Qaamni mootummaa shaniin dhalattoota Oromoo gandicha keessa jiraatan fayyadamuun isinitti seena waan ta'eef of tiksaa jechuun hidhattoonni gocha duguuggaa sanyii raawwatan kun akka hidhataniif jajjabeessaa turuus himu. Namoota haleellaa kana raawwatan keessa kanneen maqaa milishaatiin mootummaan hidhachiise jiraachuullee maqaa eeruun ragaa ba'u. Haleellaan kun raawwatamuun dura mallattoolee mul'ataa turan bu'uura godhachuun qaamni mootummaa akka dursee qaqqabuuf irra deddeebiin iyyatanis qaama isaan dhagahu hin arganne. Uummata kanaaf tiki barbaachisu taasifamuu dhabuun namoonni dhibbaan lakkaa'aman guyyaa 2 gidduutti beekaa wallaalaa, dhiiraa dubartii osoo hin jedhin jimlaan duguugamaniiru. Yeroo gochi kun raawwatamutti tajaajilli bilbilaa naannicharraa cufamee ture. Tajaajilli intarneetii duraanuu hin turre. Caasaa gandaarraa eegalee hanga qaama oliichuu gocha duguuggaa sanyii godina Wallagga Bahaa aanaa Giddaa Ayyaanaa ganda Andoo Deedichoo keessatti raawwatame kana keessa harki mootummaa jiraachuu mala shakkii jedhu qabnaa jedhu miidhamtoonni gochichaa. Guyyaa haleellaan kun raawwatamutti tajaajilli bilbilaa fi ulaan quunnamtii biroon cufamuu dabalatee haalonni haleellaan kun raawwatamuun dura turanii fi ergasiis deebiin gama mootummaatiin kenname jiraachuu dhabuun ammoo shakkii miidhamtootaa kana kan jabeessu. Haleellaa raawwatamaa jiru dhaabsisuufis ta'e dubartootaa fi daa'imman hidhattoota kanneeniin danqamanii jiran lakkisiisuuf, lubbuu namaa baraaruufis ta'e qabeenya guyyaa guyyaan saamamu dhaabsisuuf qaamni mootummaa yaaliin taasise kan hin jirre ta'uu himu namoonni OMN'f yaada kennan. Maatii sababa haleellaa kanaan faffaca'e walitti qabuufis ta'e haala uumame tasgabbeessanii qe'eetti deebisuuf qaamni dhimmi hawaasa kanaa nagalcha jedhee irratti hojjetaa jiru kan hin jirre ta'uunis komii birooti. Gama biroon haleellaan aanaalee ollaa naannichaa biroottis raawwatamu cuffee waan jiruuf uummata Oromoo irraa birmannaa barbaannaa jedhu miidhamtoonni. Kaleessuma godina Horroo Guduruu Wallaggaatti kan argamtu aanaa Abee Dongoroo keessatti haleellaa hidhattoonni finxaaleeyyii Amaaraa raawwatan kanaan lubbuun namoota 5 darbuu OMN odeeffateera. Namoonni haleellaan guyyaa kaleessaa kun irratti raawwatame dhalattoota Oromoo kanaan dura sababa hongeetiin mootummaan Harargee irraa buqqisee aanicha qubsiise ta'us odeeffannoon nu qaqqabe ni agarsiisa. Haleellaa ammaa kana dabalatee Gochoota irra deddeebiin raawwatamuun yeroo yerootti lubbuun namootaa darbuun manneen 300 caalan duraa gubamuus maddi odeeffannoo keenyaa ibsaniiru. Hidhattoonni finxaaleeyyii Amaaraa haleellaa kanarra deddeebiin raawwatan isaan bara 1990moota keessaa eegalee bifa seeraan alaan naannicha weeraran ta'uu kan himan jiraattonni, isaan kanaan alattis hidhattoonni uffata poolisii humna addaa naannoo Amaaraa fayyadaman jiraachuu mirkaneeffanneerraa jedhan. Gara oduuwwan birootti wayita ceenu ammoo, Yuunaayitid Isteets, UK fi Ayirlaand dippiloomaatota isaanii Itoophiyaa keessaa baasuuf qophii ta'uu beeksisuu hordofee, Keeniyaan miseensota biyyoota alaa kan gara isheetti imalan simachuuf qophii ta'uu beeksifte. Hawaasni dippiloomasii karaa seera qabeessaan gara koo dhufuu danda'u kan jette Keeniyaan, lootee seentota seeraan alaa biyya koo seenan garuu nan qoladhaa jechuu irratti argamti. Guyyoo Waariyoo bal'inaan isinitti hima. TPLF in their fight against the Ethiopian military for their self-determination. Waqti dippiloomaatota addunyaa Itoophiyaa irra gara kiyya baqachuu jiraniitti loote seentota karaa seera alaatiin daanga cabsite seentakamuun to'adha jetti biyyiti Keenyaataa. Keeniyaan waraanallee ta'e namni godaanee dhufkamu karaa seer qabeessa qof gulaan ta'uu qab jechuun akeekachiif. Waraan kaaba Itoophiyaa irra kaka addunyaan akka jaba muddamuun uummataaf imbaasii ofii Itoophiyaa keessa mursiisaa turan. Gochi godhamuu jira kanaan waan yaaddoftu fakkaatu biyyiti Uhuru Keenyaataa. Keeniyaan warri Itoophiyaa irra karaa seer qabeessaatiin godaanee dhufkamu simachuu beeksisuun, warra aadmaleen karaa seera alaatiin nasseem kamiyyuu ofirraa qoladhaa jedhe. Biyyiti Jooye Baayiden Ameerikaa miseensa dippiloomaatota ofii Itoophiyaa keessa baasuuf murteessu siif dubbatama. Waggoottan baay'eef teessoon isa Finfinnee ka turte Gamtaan Afrikaalleen akkuma kan baqachuuf jedhame odeeffamullee, wanni jedhamu kun dhar jechuusa The East Africa balbaloomsa. Keenyaan barreeffam gorsa hawaajir dhimma alaa warra dhaabbilee idil addunyaa ka biyyatti kee buufatanii jiran to'atutti ergite. Namootan dhibirra godaanan dhufan kamiyyuu simachuu beeksisuun, garuu cuuf karaa seer guutateen ta'uu qabaa jette. Afaan dippiloomaasii dubbachuuf jecha maqaa Itoophiyaa doyyaamin biyyoottan ala tokko tokko waraan dippiloomaatotaaf meeshaa qaban hedduu Keeniyaa qubsiifachuu barbaadan kajet biyyi tolla Itoophiyaa tuniin. Kabbartoota gugurdoo kanneen akka United Kingdom, United States fi Ireland fa'a Itoophiyaa gad lakkisanii ba'uuf murteessan simachuuf qophii ta'uusii miidiyaaleen keenya barreessuu jiru. Waraan kaaba Itoophiyaa hordofe baalli Addis Ababa irra fudhachuun teessoo hawaasa idil addunyaa kataat Naayiroobiin jiddugal dippiloomaasiitiif daldala hagaaf Afrikaa ta'uun biyyoota Afrikaa dursuu jirti jedhan. Itoophiyaan of nyaachuu irratti argamti. Suudaan fonqolchi mootummaa har'a godhameen dachee dhiiga taate jirti. Soomaliyaa waggoottan 20n boodallee farammaajuu harkaan reeqqisuun haleella Alshabaab irra bilis ba'uu hin dandeenye. Eertiraan kubbaaniyaa dhuunfaa Isaayyaas Afawarq waan taateef Afrikaa biyyiti naga qabdu Keeniyaa qofaa jedhan. Namoonni gar Keeniyaa dhufan kamuu waraqati mala haseer qabeessummaa fi guutateef waraanni meeshaa koominikeeshinii haqabatin ittiin seencuuf galmeessuu qaba jedhe. Keeniyaan balbaluu fi bana godhachuun hawaasa addunyaa ka Itoophiyaa gad lakkisuun godaanuu jircuuf simachuuf qophii ta'uu beeksiftee jedhan. Ajandaan waraanaa Itoophiyaa ajandaa waan cufaa ol Gamtaa Awurooppaa irratti mari'ataa bahedha jedhame. Waraanni Itoophiyaa babal'achaa riijinii baha Afrikaa irruma caalaa balaa fi saaxiluuf jira jedhan qondaalli olaanaa dantaa alaa imaammataa nagaa paarlaamaa Gamtaa Awurooppaa Joosef Boreel. Furmaanni waraana kanaa ijoon waraana dhaabuu fi furmaata siyaasaa qofa ta'us hubachiisaniiru. Yaadni isaanii itti aani dhiyaata. We have to talk about Ethiopia because the conflict in the country has further worsened. Waa'ee Itoophiyaa mari'achuu qabna. Waraanni kaaba biyyattiitti jiru hammaatee jira. Babal'atees jira. Gaaga'ama namoomaa hammaataa hordofsiisaa waraana jiru. Waraana Itoophiyaa qofa tasgabbii dhoowwu osoo hin taane, baha Afrikaa waliigala kan unkuruuf jirudha. Furmaata siyaasaa qofatu waan amma Itoophiyaa keessatti deemaa jiru kana jijjiira. Gamtaa Awurooppaa fi hawaasa idil addunyaa, Gamtaa Afrikaa qofa osoo hin taane Keeniyaa fi Yuunaayitid Isteet dabalatee qaamoleen dhimmi kun isaan galchu waraana dhaabsisuu fi garee wal waraanan gara mariitti fiduu qabu. The US should be directed towards achieving a ceasefire and bringing the warring parties to the negotiation table. Only 10% of the humanitarian help needed in the north of Ethiopia is reaching the people in need, only 10%. Kaaba Itoophiyaatti gargaarsa namoomaa barbaadamu keessaa harka 10 qofatu uummata dhaqqabaa jira. Namoota miiliyoona 9 caalantu kaaba biyyattiitti beelaa jira. Waraanni hammaatee jira. Waraana malee illee dhiibbaan mirga namoomaa hamaatu bakka waraanni jiru kanatti garee wal waraananiin raawwatamaa jira. Bara 2021 kana keessa ajandaa hunda caalaa kan irratti wal mormaa baane waa'ee Itoophiyaati. Kanan of qusachaa dubbachuu fedhuu fi itti gaddu, hammeenya deemaa jiru dhaabsisuuf hamma nurraa eegamu hojjenne. Maaliifan kana jedhaa? Dhiibbaan namoomaa babal'aatu raawwatame. Namoonni eenyummaa tokko qaban jumlaan kaampiiwwanitti guuramanii jiru. Kana dhaabsisuu hin dandeenye. Mass rapes using sexual violence, killings, and concentration camps based on ethnic belonging. We haven't been able to stop it. Waldaan hordoftoota amantaa Ortodoksii idil addunyaa Tigraay hariiroo fi tokkummaa Sinodosii Bataskaana Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa waliin qabu addaan kutuusaa beeksise. Waldichi ibsa baaseen akka himatti, Sinodosii fi hoogganoonni isaa meeshaa siyaasaa ta'uudhaan yakkoota suukanneessoo uummataa fi dhaabbilee amantaa Tigraay irratti raawwataman jajjabeessaa turaniiru. Sababa kanaaf waliin itti fufuu hin dandeenyu jedhee jira. Abrahaam Birruu bal'inaan isinitti hima. Waldaan luboota amantaa Ortodoks Tawaahidoo idil addunyaa Tigraay hariiroo fi tokkummaa Sinodoosii Bataskaana Ortodoks Tawaahidoo Itoophiyaa waliin qabu addaan kutuusaa beeksisee jira. Waldichi ibsa baaseen akka himetti, Sinodoosii fi hoogganoonni Bataskaana Ortodoks Tawaahidoo Itoophiyaa meeshaa siyaasaa ta'uudhaan yakkoota suukkanneessoo uummataa fi dhaabbilee amantaa Tigraay irratti raawwataman jajjabeessaa turuun sababa ijoo tokko jedhe. Luboonni Bataskaana Ortodoks Tawaahidoo Itoophiyaa waraana eebbisanii bobbaasaa turanii jiru jedha. Waraana waggaa tokko dura Sadaasa 24 uummata Tigraay irratti baname bataskaanni tun hin balaaleffanne. Bataskaannii fi hoogganoonni amantaa, luboonni, yeroo waraanaa araaraa fi haqaaf dhaabbachuun irra ture, inumaa waraana eebbisuudhaan bobbaasaa turanii jedha ibsi kun. Gadaamiiwwan bataskaanotaa fi dhaabbilee mana amantaa Tigraay keessa waraanni qubatee jira jechuudhaan yeroo mootummaan fixiinsa raawwatutti, Sinodoosiin Bataskaana Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa olola mootummaadhaaf tumsuudhaan dubbicha afarsaa ture jedha. Iddoowwan seena qabeessaa fi eebbifamoo akka Aksuum Tsiyoon, Dabra Daamoo, Waldibbaa fi Dabra Abbaay keessattis loltoota Eritiriyaa fi Itoophiyaatiin gochaa gara jabinaan abbootiin amantaa Tigraay fi hawaasi kumaatamni ajjeefamanii jiru. Hambaaleen amantaa saamamanii jiru, kuuwwanis manca'anii jiru. Abbootiin amantaa, barattoonni sanbataa fi hordoftoonni amantichaa kuma hedduun qe'eerraa godaananii jiru. Dubartoonni isaanis 52,000 ta'an dirqiin gudeedamanii jiru. Dhalattoonni Tigraay kutaalee naannoo Amaaraa keessattis bataskaana keessaa fi jireenya dhuunfaa isaanii irraa ari'amaa ajjeefamaa jiru. Haleellaa wasana hin qabne kan humnoota mootummaa, loltoota Eritiriyaa, ka Somaaliyaa, Faannoo fi milishaa Amaaraa fi teeknooloojiiwwan waraanaa barri fide mara fayyadamuun uummata Tigraay irratti raawwatamaa jiru kana Sinodoosiin Bataskaana Ortodoks Tawaahidoo Itoophiyaa akka balaaleffatu, akkanumallee maatii miidhameef deeggarsa akka godhu irra deddeebiin gaafannee deebii hin arganne kan jedhu waldaan luboota Ortodoks Tawaahidoo idil addunyaa Tigraay, kanaaf murtoo haaraadhaan gadi baanee jirraa jedha. Paatriyaarkiin Bataskaana Ortodoks Tawaahidoo Itoophiyaa Abuna Maatiyaas yakkoota Tigraay keessatti raawwataman yeroo balaaleffatanis, kun yaada dhuunfaa isaaniiti malee Bataskaana Ortodoks Tawaahidoo Itoophiyaa bakka hin bu'u jechuun hoogganoonni mana amantichaa miidiyaa irratti ba'uun paatriyaarkicha salphisanii jiru jedha. Adeemsi Bataskaanni Ortodoks Tawaahidoo Itoophiyaa fi hoogganoonni ishee itti jiran kun duudhaa amantaa keessaa kan ba'e, miira gaafatamummaa kan hin qabnee fi bataskaanichas kan salphisuu jedha waldaan kun. Kun uummata Tigraay harki 95 hordoftoota amantaa kanaa ta'eef gantummaa olaanaadha jedhee jira. Bu'uura kanaan waldaan luboota Ortodoks Tawaahidoo idil addunyaa Tigraay Sinodoosii Itoophiyaa irraa of baasu labsee jira. Oduu keenya xumuraatiin, Naayijeeriyaatti gareen maafiyaa kan amantaa dahoo godhachuun yakkoota baay'ee raawwachuun beekamtu qondaaltota siyaasaa Naayijeeriyaa fi biyyoota biroo waliin walitti dhufeenya qabaachuu gabaasni qorannoo BBC saaxile. Gareen Black Axis jedhamuun beekamtu kun ajjeechaa jimlaa kan bara 1990moota keessa barattoota yuunivarsiitii irratti godhame dabalatee yakkoota baay'ee raawwachuun beekamti. Black Axis yookaan Neo Black Movement of Africa garee maafiyaa biroorraa maaltu adda godha? Guyyoo Waariyoo waan qopheesse qaba. Secret death cult is thriving in Nigeria. More terrifying than anything I've ever seen. Dubartoota buufachuu, nama ijjeesuuf gaargalchuun hojii isaaniiti. Akkeen war faranjootaa bar 1980moota keessa hundeeffame. The New Black Movement of African Free isaaniiti. Christian Fraternity jechuun tokkummaa kiristaanota jechuun of yaamu. Maqaan qulqulluu warra immoo Black Axis jedhamu. Black Axis jechuun gajara Naajeeriyaa jechuu isaanii. Waa'ee garee maafiyaa biyya Muhammadu Buhaarii Naajeeriyaa keessatti argamtu santimuu jirra. Qeencaan nam 200 caalti jedhaan. Yuunivarsiitii Beenii keessatti hundeeffamu Yuunivarsiitii Kalibaar keessatti hiddi godhatte gaadee baasuun nam nyaatte dadhaban. Haleella jajjabduu bar 1999 goota Obafaamii Awulolowwa Yuunivarsiitii Maasakar jedhamu barattoota yuunivarsiitii nam 5 jimlaan fixxe 11 madeessiit. Uffata gurraacha, agoogoo gurraattiif shugguxii gurraattii gajara waliin baatte yaate. Dawoon isii immoo yuunivarsiitii keessaa jedhu. Miseensota muraasa lakkoofsaan 200 caarra gara hojii waliin dha'uuf hooggantoota siyaasa biyyatti keessa fir baay'ee qabaachuu facufir dhaqqabu siit dubbatama. Waggoottan 2 oliif miseensota garee tana hordofaa turka gabaasi qorannoo BBC Afrikaanaayis. Amma gareen tun qondaaltota siyaasa Naajeeriyaa keessa fir baay'ee qabaachuuf dabarte biyyoota hedduu keessatti hojii maleessummaa dalagaa jirti jechuun saaxile. Dookumantoota hedduu argadhe dubbisa jira gabaasi BBC kuneen immeelii hatame ilaan argirraa qubachuu danda'e abbaan qabeenya beekamaaf bakka bu'aan paartii siyaasa Naajeeriyaa Agustus Beemigiyoo miseensa gamees garee tana ta'u yakka hojii intarneetii irra haskaam jedhamuun qarshii doolar miiliyoona hedduu hatee abba qabeenya jechuunif godhu. A hacked email from 2012 suggests politicians funneled 35 million naira to the NBM to assist with an election campaign in Edo State. Kurtis Oge Bebeeroo Beenii keessatti akka gareen tun miseensota haaraa hin fo'anneef nama hojjechaa ture. Gaafiif deebii BBC waliin godheen hooggantooti siyaasa Afrikaa sadarkaa kana gad bu'anii garee maafiyaa waliin qabeenya nama saamuun ceera fokkoo jedha. Waggoottan baay'eef garee Black Axis waliin walitti dhufeenya qabaachuun isa ka dubbatam dhaabbati gargaarsa ijoollee maatii maleeyyii The New Black Movement of Africa jedha. Deebii karaa xabaqa isaanii gulaan kenneen miseensa keenya garee tanaan walitti dhufeen qabcuuf ari'aa turu jechuun gaafi gaafatam xaraarratee mormatee jedhan isaan nu qulqulluuf hin jedhu. But here on the streets, they call him the Godfather. Biyyoottan humna gurguddoo qaban kanneen akka Kanaadaa fi Ameerikaa garuu The New Black Movement of African garee gajara Naajeeriyaa kan irraa garaagarummaa tokkollee hin qabdi jechuun balaaleffatu. Intarneetii irratti scam godhu yookaan odeeffannoo soba maxxansuun horii nama baay'ee saama. Dhaabbati qorannoo federaala Ameerikaa The FBI garee Interpoolii waliin ta'uun miseensota New Black Movement nam 35 Afrika Kibbaatiif Ameerikaa keessatti adamsee hidhe ture. Isaan garuu nu qulqullootaa jedhu. Miseensota hangi miiliyoona 3 qabaachuu ka dubbata dhaabbati gargaarsa kun ijoollee maatii maleeyyii manneen barnootaatiif poolisoota gargaaruun beekamu. Hatanii, saamanii, ijjeesanii gargaaruun maal jechuudhaaf nam jechisiisa. The Stone claims the cult used an alias to cover their role in society and politics. Griseldo Blanquio yookaan Cocaine Grand Mother Young Busque Sigal, Pablo Escobar hanga Albertan Anastasia, Carlo Gombio, Frank Costolinio qofa osoo hin taane bulchooti wanbadee kanneen akka Lucy Luciano, John Gotti, Frank Lucas fi Alcobano yookaan Five Point Gang faan bif kanaan garee maafiyaa hoogganuun maqaa guddoo qabu. Dhiira afuritti heerumtee namoota 200 ol ijjeesuun ji'a doolara Ameerikaa miiliyoona 80 argachaa ka turte bulchituun maafiyaa talami Kolombiyaa La Madrina, the Queen of Narco Trafficking, the Black Widow of the Cocaine Grandmother dubartoota keessa makka jabaa sodaatamtii jedhan. The Nigerians have arrived. Has the Italian mafia met its match? Daawwattoota OMN, oduun har'aaf qabnu kanneen turan. Waan nu daawwattaniif galatoomaa isiniin jenna. Yeroo gaarii isiniif hawwina.